Pinkin Paris bodo eganu saatin dura kadesa taponi kubamila angel kabaniru kadirota kanisha dubartota ammo har'aa kanisan egalanu kadesa tabna argentina moroko de gartota heddu tiga fi kan ume tore yero tab adile na makita tumra meda me tore moroko fi sufyan rahimi golilama argentina famo golemo simione de kashan tami jafar tiron tab adile tumra me abba morte sabecha de ika kudashan dabalani daqiqa kudashan tumra me de ika kudajaha farati cristiano Medina goli galchi Argentina flama kita thani boda Tabattoonni Argentina gammachu sani ibsaturani deeggartoonni Argentina gammachu dani gammachu kesoto jiranu deeggartoonni Morocco gara dirre senani boda policy ni dirre wala kaseni Tabattoonni gara dirre akka gaddisani bahan murte sana ba murte tabicha tabichi tumuramu fi isun sa addan bani garu world corin olympic adunya marsariti saharatti tabichi lama kita tumrame de mattanse ture tamsasti kallati tabi chance and danje te tore bui barragaru ngamo saati 12 daqiqa shaniti galgalgalgal ichuda tabichi irradi biya edame boda saati 12 daqiqa shaniti abba murte tabicha tabattoonni qama kawu ifatan taisani saati lamattimo daqiqa sadi twafe daqiqa sadi tabatto edani kanu fi dawanan kudashani kan tore ga daqiqa kudasadde takaychoti achi tabichi egalu saati daqiqa sadi hafte egalu dan duranno abba murte tabicha zari nilalani goling testo argentina haqamera edani deegarto ni dirid agadisani akabahanu taasfame ture jalqabara dursan taphattoota garina mani chayu tabichi akuma tumurame taqabamu edani woli galani turani bora noda qopey sondorgo micha hoggantoota fifa timil bilani tabichi tifufu qaba kaydamani kanisan gasani ga ture ture boda saati lamam boda qabdin tabicha jijjirame moroko lamafto kon akainji fatetti lalamira javier masherano tabatan turani barcelona fi garibiya lesa argentina orjine insuma tratti haga smara hin torre garu kubba milla hagan tabaddi hondatti gocha fokisa kasin arginne olimpiki duda olimpiki dan wan fanne suda kan fakkatu gochonna kasikin domina gari hin qabu tore bifakanan olimpiki fala mon qabu chudani dubatera taphoota brotin kalesa spain la wato kon uzbekistan injifatteti injifti fi republic ne dominica goli male addabani gianin new zealand la maftokon injifatamte japan shanif zeron paraguay muatteti iraq la maftokon ukraine injifatte saati aforetti tabotzabatamani nemo france sadif zeron american injifatteti thierry daniel henry tabata shai arsenal draniti kangari kana len sajuru alexander lacazette michel onise fi loic bade agoli wan sadam france kangal jani mali fi israel la maftokon kitana kanisani bahan taphoota michoomaa kobii ganna klabootaati bayern munich goli kudafuriif tokkoni rotaach egern klabu mabunchisa magalaachu mabavarian kesa jiru injifateera taphattoota mufuli wan kudafaran ganchan ipsuman nagaru adin loshina goli lama madas sadat goli lama kasuma matias del goli sadi galchaniru barener be bayern munich klabu makana ojenta bate tumura shakala achi maiki tojjatu day choda goli digdami torbaf 0 dan injifate tore klabu makana barachano mo goli digdami sadi 0 injifate tore kalisa mo bisant company ndurfama kuda frifte kon injifate tottenham lama kita al itfaq wa jimba hera marse sadi 0 tulun injifate ra alave shamno tok of 0 valencia injifate harragana makana america atikan tabate chelsea rexam wa jilla makita bayra christopher nikun kofi ogo chuku da goli wala Chelsea kanganchani Arsenal am tokko kita barnamaozo jin bahira achuma America tabachara Fabio Vieira akasuma barnamaozi famo Anthony Semenyo tu galse boda ergan yero tabadle tokko kita tumurani boda rokota penalty ti namo Arsenal shani faforin injifatera gam Arsenalin Trossard tongalchin yo hafu barnamaozi famo Billingi fi Ryan Christie tongalchin afaniru Julian Timber de qajatami labatabatera har Arsenal fi Partey Vieira Nikita Reis Nielsen fa haga de qajatami saditi tajajlaniru Arsenalin gam abratinu de fanwani brotine chura Manchester United gare sa kopi gannatif gar America de mukalesa Ipsike satti Jadon Sancho qabate denu sabe xera Rasmus Hojlund damo parador gomidu fu foitu la cosa sagali uffati tapata erena malashi anamo midamarra tapata ndebie chuda achuma
Ireland keessa giddu gala shaakalaa kaariin gitan turaa'ee dhameeraa achuma tureetu shaakala isaa ogeessota fayyaa wajjin akka hojjetudha himan kan himan. Taphataan Aston Villaa Muusaa Diyaabiin kilaba Saawud Arabiyaa Alii Taadiif mallatteessedha. Taphataan qarqara isaa irra fuulduraa kun waggaa tokko dura ture kan inni Bayer Leverkusen irra waliigaltee waggaa shaniin Aston Villaaf mallatteesse gatii riikardii kilabichaa ta'e paawundii miiliyoona 51.9 ture kan inni Bayer Leverkusen irra mallatteesse. Amma garuu kilabichaa bahuu isaatii kan himame Alii Taadiif mallatteesseera. Dargaggeessi ganna 25 kun Aston Villaa nama taphattoota isaa garee isaa baay'ee jijjiiraa waan jiru fakkaata. Taphataa sarara gidduu isaa kan ture Daaglaas Luiz gurgureera Yuveentusiitti. Achiin booda Saamuel Iniing akkasuma Enzo Barisha mallatteessifate. Luiz Doobinis Everton irraa fudhateera. Dheengaddamu Everton irra Amadu Onana mallatteessifateera. Jaden Flogen Hull City irra deebisee mallatteessifateera. Gidduutti ammoo taphattoota jiranu deebisee gurguraara. Tarii Unai Emeriin kilabicha waancaa Champions League irratti waan hirmaatanuuf haalaan haaromsaa waan jiranu fakkaata. Gamtaan kubbaa miilaa Awuroppaa UEFA'n ammoo biyyoota torba waancaa Awuroppaa irratti hirmaatan adabeera. Arrabsoo sanyummaa dhageessuu fi komii kana wajjin wal qabatanii Serbiyaa, Kirooshiyaa, Rumaaniyaa, Islooveeniyaa, Austria, Hungary fi Albania adaban beeksera paawundii 16,000 kaasee hanga paawundii 41,000 biyyoota kanneen adabuu isaati kan beekse. RICCARDO CALAFIORI ammoo qorannaa fayyaasaa har'aa raawwatee Arsenaaliif mallatteessaa jedhameera. Garuu jala odeeffannoowwan bahaa jiran waliigaltee waggaa shaniitiin taphataan kun Arsenaaliif mallattoosuu isaati kan himame. Atleetico Madrid ammoo Chelsii irraa taphataa sarara gidduu Konoor Gallagher mallatteessuuf baay'ee dhiyaachuunsaa himameera. Kiristaal Paalaas Maarsee irraa taphataa qarqara sarara fuulduraa lammii Seenegaal Ismaayil Asaar gara Premeer Liig Ingilaanditti deebisuuf fedhii akka qabu himameera. Odeeffannoowwan ispoortii ganamaan kanaaf qabanne kanneenidha. Yeroo gaarii isiniif ta'u.